السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya nagayaan dhuftu. Mubaarak kullu caamin wa antum bikhair. Insha Allah sagantaan Al-Itqaan Wi'aamii wajjin wal ta'uudhaan Afrikaa TV irratti isiniif qopheessuu itti fuftee jirti. Ammallee turtiin keessan nu wajjin haa ta'u jenna. Guyyaa har'aan tanaa keessummaa ajaa'ibaatiin qabadhee dhufe. Keessummaan kun anaaf sadarkaa abbaa yookaan akaakoo naaf jira. Barsiisaa kiyya, ustaaza kiyya, naman akkaan jaaladhu. Sheeka biitii teenya ni qabdi ja'amu, akkasuma doktara guddaa Oromoon akkasuma hawaasni Islaamaa ni qaba jennee yaadnu keessaa isa tokko. Sheekh Ahmad Yusuf yookaan Sheekh Ahmad Tooyidaa Jaaman. Salaamu alaikum sheekhin. Waalaikum Akkam nagaya qabdani? Fayyumaami? Eid Mubarak. Kullu aam wa antum bikhair. Baga ittiin isin ga'e. Insha Allah durarratti sheekha maqarraa eegallee wal haa barru. Maqaan isaanii Sheekh Ahmad Toohidaa Jaaman. Garuu maqaan dhugaa maqaa birooti. Meegaa sheekumarraa barra. Sheekha, maaliif Sheekh Ahmad Toohidaa isin jaa? Maqaan kiyya Buhaan Ahmad Yuusufi. Aywa. Sheekh Ahmadii Almaan jaan gara booda sababaan toohida naatti baasan obbo Rabbiitti toohida hin qabne biyya hamtuu daaroo labuu jaan kani abbiyyodhaan rabbi jaan kani awliyaan 1000 garagaraan namni isaan bitatee jiru biyya sun dhaqee achi toohida waraqaa kifilaagara irraa itti baafadhee akkaan danda'utti ragaa guutuu godhadhee akkaan Gaafa danda'utti dargiiti gaafni kun. Dargii keessa Aywa. Dargii irraa waraqaa baafadhee akkaan waaqni danda'utti dhaqee toohida bakka 18 fadha. Maasha Allah. Maasha Allah. Ammallee gad dabree gammoojjii labuu keessatti bakka 15 fadhaabe maas. Maasha Allah. Obbuun toohida sun abbaan anaa ijoollee walitti qabeetiin masgidanitti leenjisee bakka cufarra hiree, bakka cufarra hiree, bakka cufarra hiree, wanni kun maali waan jaan ogguun toohidni jiru. Namu kaan Sheekh Hussein yaama, kan Sayyid Abiyyoo yaama, waan adda addaa hedduu waan gabbaranii jira. Gideesuu keessatti wanni kun maali oguu jedhamu sha'abiin bare Sheekh Ahmad Toohidaa jedha. Maqaan silaa maqaan keessanii? Maqaan kiyya Ahmad Yusuf Wadaay. Sheekh Ahmad Yusuf Wadaay. Eewwa. Maasha Allah. Insha Allah sheekha, yeroon teenya gabaabduudha. Gaafii itti aantutti hoggaa dabarru. Imaltuun teessan ilmii barachuudhaaf jechuudha. Safarri isin baatan fi ammallee xibbii waa'ee fayyaa kana barachuudhaaf imaltuun teessan akkam fakkaatti ture? Imaltuu hedduun baane. Ani ogguun taa'uu gandatti sheekaniin kaddamaa ture. Sheekan sun cufa ulamaadha. Ilmii takka takka adda addaatti sun kanarraayis baru, kanarraayis baru, kanarraayis baru. Ganduma keenya sheekan dhufanii gizee sun gaara dheeraa ganii duraa jira, waa meeqaa jira. Gargaarsa meeqa sheekaniif goona. Achumatti hedduu ilmii irraa baradhe. Achi booda ilmii wal'aansaa tanaas ogguun baru ilmiin tun rakkina namaa maraataan adda addaa maraatee wal'aansa dhabnaan kitaaba duraan bahee biyya kanatti qaraamuu dhabee taa'uu jira. Kitaaba sun fuudheetiin kalwaan seenee amata 2 kaniin namaan hin dubbatin. Saniin duraan fuudhee ilmoo lama dhaltellee ofirraa gali hanqaan ilmi baruu jee warra isaanii galchee ol deebi'ee kalwaa taa'ee amata 2 3 guutuu ilmi sun kitaaba kunuuzu sihaa jedhan. Katakkaa namni qara'ee hin jirre allalle namni tokko hin qara'an ammaa nan barsiisu malee. Kitaaba sun taa'ee kalwatti haffazee gabbahee anaa gabbahee dargiin gizee dargiin mootummaa dhaabbatu. Duraan dursee waan isaanii kutaa guutuu bulchu. Fayyaa dhabee jaartiin isaa fayyaa dhabdee achirra doktorummaa mul'atti. Dhukkuba sareen maraate ciniintee namuu haakima wallaalanii hawaasni kitaaba sun keessa qara'e fogguun dhufe dhukkuba kan saree maraatee ciniijee Maasha Allah. Maasha Allah. Jaartii sun gubbatti wal'aansa kiyya dirree bahee namni tuftii dhagahee achi booda biyya keessatti beekamaa ta'e halas. Maasha Allah. Sheekha keenya, nama hedduu wallaantanii jirtan gargaarsa Rabbiitiin. Mee dhukkubsataa ajaa'ibaa tokko kan fayyaa dhabee mana hakimaa hedduu dhaqee dawaan isaan argamin kan harka keessan irratti Rabbiin wallaansa fideef mee kamtu jira kan isin yaadattan? Hedduma kanii wal'aanilleen gurguddaan amma dhukkuba sareedhaa kanii haakimni wallaale sun waan taatellee wallaalanii abbaan sareen nyaachi sareen ciniintuu harkuus wallaalee isaa mi'ee ture eega wallaanan booda lafaa ka'e. Dhukkuba suniin itti qaraa yaasiin jedhanii sheeka walitti qabnaa masgidarra. Hogguun dhufee kan laale waan inni duraan dhukkuba beeku jaartiin tun hogguu yaasiin qaraanu ittiin tufinaa jeen. Maali maali naan jedhan. Osoo waa cufnu dhorkutu, osoo hadiraa cufnu dhorkutu, arra yaasiin nu dhorku kaasee jedhu bulchaan biyya sun. Yaasiin Rabbi. Eeka arra yaasiin nu dhorku ka'e ishee amma. Itti qaraa jedhe. Subhaanallah. Hogguu itti qaraase ittiin tufinaan jeen. Hancufa sanaan danda'u saree maraatee ciniine. Yoo hancufa tufii dhageessi ni duutiyu. Haya. Aboo tufaa itti jedhe daanyaan. Hayyee. Tufaa itti jedhe. Haya. Osoo waa cufu nu dhorku. Haya. Har'a quraan quraana nu dhorkuu ka'e jee tufaa itti nuun jedhe. Jennaan jaartiin xiqqoo fi lubbuun hin bahin. Subhaanallah. Hancufa kana hin dandeessu saree maraatee ciniinte. Subhaanallah. Kunoo gaa ani beekumsaaniin jee isin wallaalaan ajjeesaan jee. Maali maali jennaan saree maraattee ciniine. Hin beekne isaan amma haakimni tokkollee hin beekne. Asin zeerootti kaayan achinitti kaayan. Yaadatanii ahaa turtee bara amata ga'uu jirti jedhan. Eega ciniinte. Eega ciniinte. Wal'aansaa karaa dhaabbatee wal'aansa karaa dhaabbatee itti deebiteen jee. Sun irrattiin beekamee haakimni guddaan dhufe dhuga baana jee saree maraattee ciniine jee awraajjaan guutuun na dhage. Yogguu jaalala buutiin jira. Achi booda dhukkubsataa ka fayya waa maraataa hedduu jira. Akkas akkas. Ka biyya alaa deemee dadhabee dhufee na bira fayya hedduudhaa jira. Akkas inshallah sheekha rabbi umrii isin haa dheeressu. Gaaffiin biroo kan isin gaafannu sheekotiin taanilleen waa'ee dardaraa kana dhugaadha hedduu yaaddoyti. Laakiin garuu isin wanni hedduu adda isin godhu sheekotii taanirraa hedduu dardara yaaddoytan. Hedduu jechuudha callootti maalirraa ta'uu danda'e kun? Wanni ta'uu danda'e obboo ilmi islaamaa haadhoo laaltu. Shabaaba Nabi Muhammad alayhi salaam isaantu biyya nassare gaafa duraa. Nabi alayhi salaami nusirtu bishabaab jedhe. Shabaabni guddise eenyu? Umar ibn Khattaab, Ali ibn Abi Xaalib lakkaa ijoollee gurjiitu sun. Ijoollee suntu diina fuudhee nassaree samiin jedhe. Nabi alayhi salaam nusirtu bishabaab jedhe. Suniif yani bakka towwaatti oomishan, bakka towwaatti guddisan. Ijoollee mustaqbalaa sana jechuun ijoolluma walitti qabee ijoolluma walitti qabee guddisaa ture. Daaroo labuuttis biyya noolee keessattis bakka dhibatti shabaabaanii nassaramanii. Ani shabaabonni saabee filaa ammaarraa bu'uu dadhabeef shabaabni asin nassartee biraa deemtu wulii ganda kana isaanii oofa. Ganda kaan dhiiftee biraa isaantu oofa. Ammas onnee jeeynummaa qaban waan jedhan bakkaan gahan. Aqiidaa qaceelloo barsiiftee ammallee aadaaba islaamaa barsiifnaan namni isaan ga'u hin jiruufin shabaaba jala deemee hedduu isitti milka. Rabbi isinirraa jaallatu. Guyyaan har'aan tanaa akkuma waliin beeknu guyyaa ciidaati, guyyaa gammachuuti. Daawwattoonni keenyalleen akka gammadaa jiran abdii qabna. Mee guyyaa ciidaa kanarra dhaabbattanii maal dhaamtan uummata islaamaatiif? Dhaamsi islaamaa wanni islaamni guddisuu qabu, leenjisuu qabu, ijoollee mustaqbala gartee dura biyya qabachuu deemtu barnootaaf qopheete. Ijoollee tamaarii haa taatu, ijoollee darasaa haa taatu, ulamaan islaamaa tanumarra fuula deebi'ee binaa'u zaat waan jedhanii jira. Zaata shabaabaa ijaaranii akka tokko tokkotti shabaabni itti hirkate biyyi tun teenya nuutu misoomsa, nuutu barsiisa, nuutu guddisa, amantii fi diinaas dalagaa cufanuu harkaa qaba akka jedhan misoomaanii guddisanii beelarraa baasuu hedduu biyyi tun goddaama hojii qabdi. Shabaabni kuma lafaa keessatti hojii waan godhu dhabe. Hojii sun shabaabni ifumaa uummatee ilmi islaamaatiin, ilmi diinaatiin, ilmi saayinsiitiin lachuu ilmi. Saayinsiinis ilma rabbiin buusee duniyaan jaaruuf. Diinaas rabbiin aqiidaan jaaruuf buuse. Ilmi lachuu qabatee shabaabni biyyi tun mustaqbala nu malee hin qabduu beekee ulamaanis ha guddifnu shabaaba. Yoo shabaabni guddatee leenjii sagaalee kase biyyi dura deemaa deemti jedhanii dhaamsiniin dhaabu shabaaba guddisu bakka cufatti. Aywa inshallah ammas kan biroo guyyaan har'aa guyyaa gammachuuti guyyaa ciidaati. Mee waan ajaa'ibaa jechuun jiruu teessan keessatti waan isin kofalchiise waan isin qunname ka ajaa'ibaa kan irraanfanne mee akka nuuf dabarsitan barbaada. Wanni nama gammachiise hedduu gizee hedduutti jijjiiramaa dhufti. Guyyaa tokko maraataan addunyaa biyya sana keessatti maraateet maraatiin keessa fi wallaalee namni beekumsosee wajji deemu ture. Hogguun dhufe guyyaa sun namichi kun maraataadhaan jedhe. Maraataadha jennaan maalirra maraate hogguu jaan lakkooynaan kanuma fayyaa qabu sun maraatuu gartee bar if keessa maraatanii jira. Maraatuu suniin bayaansee dirree baasee maraataadha guddachuudha fedha jijjiiruu fedha jedhan maraataa sun dirree baasee garsiise. Namni qofti ahaa edaa diiluma amma dura dalagaa deemu kanaawu dilooti barmoota inni gala yaanu edaa maraatuu keessa jira. Jedhanii Isaan fayyaa sa'an. Fayyaa seenee hedduu maraataan ka fayyaa fakkaatee dalagu. Guyyaa suni kaniin amma gammachuudhaaf namni harka irraa deebi'e tuulaan. Ammallee shabaabni bakka cufatti hogguu deemu ashabaabu junuunuun jedhan hogguu cufaa'u. Ashabaabu junuunuun jedhan arabni. Dardarri hogguu waan takka lafaa ka'e waan sun akka waan itti dhama'uu hanqa bakkaan ga'utti irraan dhaabbatu. Shabaaba sun junuuna sun gama deebisaniif gara dalagaa deebisu. Akka isaan ka'ee oomishan. Akka isaan mustaqbala biyyaaf yaadan godhu. Haadhoo walitti gartee biyyaan dhaaman kanumaan shabaaba guddisaadha. Maraatuu sun akka barmoota irratti deebisan. Akkas inshaallah. Sheeka keenya qaalii Sheekh Ahmad Tawhiidaa Rabbii wali qabeef beekumsa adda addaa namuu isa beeka kan gammoojjiif baddaa ammayseef ammayyeesseef fida bar qoricha aadaa ammaas ni barsiisa barumsa aqiidaa mallattoon isaatis duraanuu tawhiidaa asii ol siif ibsuu maal irraa barbaadda Rabbiin haa badhaasuun irra caalaa mindaa firdawsiin qananiisee haa guutuuf muraada firdawsiin qananiisee haa guutuuf muraada. Inshallah sheekha keenya hedduu isin galatoomfanna du'aa nu fuudha du'aa hin xumura. Bismillah. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رب بجتني بجنا قاين وقل. يا رب سنان الرادامس. يا رب شباب قدتو خنا خيري لقدس. يا رب هلا برموسان وبن. بيتم برموسان بود أنت علمي الدنيا في آخرة والربرة بكان جو شباب خنا رب نها قولوا. أما اللي والرب يا خديب إيه قدنا بجتنا يا جو رب نها قولوا. والرب يا من قدهم بيخان كيف خراب برموسان ديبه بيتم ولا لاني نعمة قدها خنا خيسر وجيل أبده ستعود جبتي ولا رب نها بن. رب نها بن برموت رب نها قدس شباب خنا خراب برموت رب هاديبس رب نها هاديبس إكا قد الله خنات هاديبس خناني رب خدا بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله شيخنا شيخ أحمد توحيدة هدوغلة فنا جزاه الله خيرا. شيخ بلاسة خنا قري الإتقان جتشو جماعة خنياتو إسنيف كوبيسي هدو تكارا قدامتي لكن قوال سنجالة تنيف وال سنخبة جنيف إسنيف كوبيساني إنسان بكبيت إسنيف خنا إن شاء الله. إن شاء الله السلام عليكم. راسا يورا بالدفدة إن شاء الله دعوتو تخيني خبجو سجنتا خيني خنا فكاتا سجنتان على الإتقان ويامي وجي والتون إسنيف كوبيسي شيخ خنياس هدو قلتو فنا جزاه الله خيرا. قلتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.